Filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaa baatii caamsaa dhufu geggeeffamuuf paartileen siyaasaa sagantaa fi tarsiimoo baafatanii socho'aa jiran irratti falmii geggeessaa jiru. Haaluma kanaan falmii marsaa jalqabaa faanaa biroodkaastingi korporeet qopheesseerratti paartileen afur dhimma federaalisimii fi sabdaneessummaa irratti falmii taasisaniiru. Falmii kanarratti bakka buutonni paartii badhaadhinaa, paartii hibir diimokiraasii Itoophiyaa IZMA fi paartiin tokkummaa guutuu Itoophiyaa kan hirmaatanidha. Paartileen siyaasaa falmii kanarratti hirmaatanis sirna federaalizimii kan fudhatan ta'uu himaniiru. Hundeeffamni sirna federaalaa akka biyyattiitti akkam akka ta'uu qabu paartileen kunneen manaafeestoo isaanirraa ka'uun ibsanii hundeeffamni sirna federaalaa naannootti akkaataa kamiin hojiirra ooluu akka danda'u irrattis ibsaa kennaniiru. Komishinii daangaa fi eenyummaa hundeessine bu'uura godhachuudhaan gaaffiin daangaa fi bulchiinsaa deebii argachaa jiru kunis qorannoo irratti hundoofnee deebii kennuudha malee callisnee duuchumaan ulaagaa biraa baasnee diignee jalqabuu miti. Aadaan siyaasaa keenya wantoota hunda zeeroon baay'isnee akka haaraatti eegaluu kun biyyattii keessatti sirrachuu qabu. Yoo xiqqaate kutaaleen biyyaa 50 ta'an jiraachuu qabu. Kunis haala bulchiinsaa diinagdeef kan mijaa'an akkasumas walitti dhufeenya ummataa fi xiinsammuu hawaasaa ilaalcha keessa kan galchan ta'uu qaba. Amma kan jiru sabaa fi saba qofaa irratti waan ta'eef kanneen biroo naannoo tokko keessa jiraatan akka galiitti ilaalamu. Federaalizimiin barbaachisaadha. Federaalizimiin kun garuu sanyii irratti kan xiyyeeffate ta'uu hin qabu. Ulaagaalee baay'eetu jira. Kan kana caalaa nagaan akka jiraannu nu taasisan ulaagaalee hedduus kan giddugala taasifate ta'uu qaba. Haala mijataa naannichaa giddugaleessa kan taasifate ta'uu qaba. Gama dinagdeenis naannoleen of danda'uu fi dhiisuu isaanii kan itti mirkaneeffatan ta'uu qaba. Akkasuma qubannoo hawaasaa ilaalcha keessa kan galche ta'uu qaba. Akkaataa qoqqoodinsa keenyaan lammiileen kaabaa, kibbaa, dhihaa, bahaa fi giddugaleessa biyyattii keessa jiraatanii amantaa, afaan, aadaa fi ilaalcha garaagaraa hawaasa qabanidha. Akka paartii keenyaatti yoo mootummaa taanee filatamne hawaasa kana afaanii fi eenyummaa qofa irratti hundoofne yoo bulchinu naannoon kun waliin misoomuu ni danda'a. Hawaasni naannoo kana jiraatan duudhaalee isaan tokko taasisu qabu. Paartileen kunneen filannoo injifatanii mootummaa yoo ta'an hundeeffama sirna federaalaa fi heddummina afaanii akkaataa kamiin keessummeessuuf qophii akka ta'an falmii kanarratti kan isaan kaasaniin. Amaarinyaa federaalaa qaanqaa noo kazaa batacamaari. Afaan hojii federaalaa afaan Amaaraa amma jirutti dabalataan afaan onni afur afaan hojii federaalaa akka ta'an kan qabsoofnudha. Sadarkaa paartii keenyattis yeroo ammaa afaan hojii shanidha. Isaanis afaan Amaaraa, afaan Oromoo, afaan Tigree, afaan Somaalee fi afaan Affaariffaadha. Yesraa qaanqaachiin amist na waa'u. Amaarinyaa, Oromiyaa, Somaaliyaa, Affaariyaa na Tigriyaa. Kan dibalaa bahezbu saanii. Biheeraawwi qaanqaa diinoran. Murtee ummataan afaan tokko ol afaan biyyaalessaa akka ta'u ni barbaanna. Afaan Amaaraa haala amma jiruun afaan uummattoota biyyattii hedduun dubbatamuu fi baay'een keenyattiin walii gallu waan ta'eef afaan Amaaraa afaan hojii federaalaa qofaa osoo hin taane afaan biyyaalessaa ta'a. Naannolee hundi kan fayyadaman ta'a. Akka barbaachisummaa isaatti naannoleen biroo murtee mataa isaaniin afaan koo aadaa koo guddisuu fi bulchiinsaaf na barbaachisa kan jedhan murtee hawaasaan dabalachuu ni danda'u. Daa'imman sadarkaa gadiitti jalqabnee afaan sadii afur barsiisnee erga guddisnee booda afaanota garaagaraa qabaachuu dandeenya. Amma garuu humna qabnuu fi haala keessa jirru teenyee yoo ilaalle afaan Oromoo fi afaan Amaaraa gaarii jenneetti kan ilaallu hojiirra ooluus kan danda'anidha. Akka mootummaa giddu galeessaatti sadarkaa biyyaatti afaan federaalaa tokko barbaachisaadha. Kun ammoo afaan Amaaraati. Kana gochuufis paartiin keenya cimsee ni hojjeta. Kanaan alattis akkaataa qoqqoodinsa paartii keenyaan kaaba, kibba, baha, dhihaa fi giddu galeessatti uummatichi qubannaa isaatiin barnootaa fi haqa akka argatu kan dhorku miti. Nanya akka akkaabaabiiwwan bamiinnaagarubbatii qaanqaa isiraa qaanqaa ciyoonaal malatu. Haala hundeeffama humna addaa naannoleetti yeroo ammaa kana ijaaramanii jiran irrattis paartileen kunneen dhimmoota hojjechuuf karoorfatan irrattis falmii taasisaniiru. Haalli caaseeffama hidhannoo fi haalli waliigalaa humna addaa seera alaa akka ta'e aman akkas ta'uunis irra hin turre. Naannoleen humna addaa raayyaa ittisa biyyaa waliin wal fakkaatu ijaaruu hin qaban jennee amanna. Ejjennoon keenyas kanadha.
kana sirreessuuf seerri baheera. Sadarkaan jiraachuu fi qaba. Seerri kan jedhu naannoleen humna poolisii ijaarrachuu danda'u kan jedhudha. Kanaan qaawwee kan uumame. Kana bu'uura godhachuudhaan humni addaa nageenya biyyaaf sodaachisaa ta'e kan ijaarame. Nuti sadarkaa ni baafna. Humni addaa hidhannoo fi leenjiin raayyaa ittisa waliin wal fakkaatu hin jiraatu. Kan makkalaakaa gaa mistakaakkal tidhq silxanaa liinoro michil killil aynoru. Liinoro aychidhu. በዛ መሰረት እናስተካክላለን የክልል ልዩ ኃይል የሚባል ነገር አያስፈልግም ናኑሌኒ ፖሊሶተ ናኖ ሚሊሻ ፍደቶ ተቀባጩኒ ደንደው ኢሳን ነገኛና ንቻ ኤክሲሱፍ ኡሌ ፍሌንጂ ሳኒፍ በርባጭሱ ፍደቹ ቀቡ ማሌ ሁምኒ አዳጀ ደሙ ኢምበርባጭሱ ጃይሁን እንጂ ልዩ ኃይል የሚባል ነገር በመሰረቱ ሊኖርም አያስፈልግም የኢዜማ አቋም እጀኑን ኢዜማን ቀቡ ሁምና አዳዋን ጀደሙ ዲገሙ ቀባድ ዲገሙ ቀቡ የሮጀኑ ነሞን ኩነን ቢትናው ቀቡ ጀቹ ወሶንታኔ ኡምኖን ኩነን ኡምነነገኛ ፌደራላ ጀለገሉን ኩታሌ ቢያቲ ኡንደከሰቲ ወጀቹ ቀቡ የሚሰሩ መሆን አለባቸው እንላል ልዩ ኃይሉ አንደኛ የማከላከያ የፌደራል ወይ የማከላይ ኡምነ አዳከና ተኮፋ ካንፈዲ ቀባኒ ቃማራያ እትሰብያ ካንታይሱ ዮተው ካንፈዲ ሂንቀምኒ አሞ አካታደን ዴቲፊ ፌዲ ሳኒን ገረ ሆጂ ባርባዳኒቲ አከቡባአኒፍ ቢኛፊ ወንበርባች ሱከኑን ካንገገሱታ በሚፈልጉት የሥራ ስምሪት እንዲሰማሩ ያረጋል ፋና ብሮድካስቲንግ ኮርፖሬት ፍለኖ ማርሳጃፋ በረከና ሰበበፈቹን ሞታ ሰደት ረትስ ፓርትሌ ኩራቶኮ ግዶቲ ፋልሚ ንገገሳም